harka fuunee jaallatamoo kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtiittuu bakka fayyaa keessanii nagaa jirtu nageenya keessan baraadha galata waaqayyoo kun nagaan irraa fara deebiin finjira hawwii Oromtiittuu bi har'a kanneen irraa dubbachuu barbaadu waa'ee mucayyoo sammuna kana lubbuun ishee darbeeti nafsi hamaan waaqayyo deefetti yeroo nama ga'u lubbuu nama keessa kaa'ee hafuura nama keessa hojjechuu danda'a waaqayyo maaliif akka godhee jechuu hin dandeenyu akka fedha isaatii dhaabuu buqqisuu kan danda'u isuma waan ta'eef isatti hafuura kana nu keessa kaa'e waan ta'eef yeroo barbaadetti fudhachuu mirga qaba jechuudha. Hatuyyuu malee qabaayee tokko nama gaddisiisaa kan jijjiiramaatii kun jijjiirreettee biyya baatee kaayoo karoorichuutu fiixaan hin bahin yeroo karaa ta'u dheebuu maatisii otuu qabdullee dheebuutu hin bahin jala darbite jechuudha baay'ee nama gaddisiisaa. Nuti warri biyya ormaa yookaan gola Shinaan keessa hojjennu kuni bakka barachuu qabna warra kaanirraa sababiin isaa amma mucayyoo kana as jiraattu malee waaqayyotu beeka mallaqa qabdi ta'e hin qabdu ta'e yeroo biyya ambaa kana dhufne yoo nuti mallaqa ofirraa qabaanne yeroo itti firrillee nama jibbuu maatiin illee yeroo itti nama nufuudha jechuudha sababiin isaas mucayyoo kana maatiin ice-creamis reenfayis illee gara biyyaatti galee bu'aan illee hirmi ofii baafattu ture maatiin garuu akka dubbatametti akka maatiin isheellee warrumti biyyuma ormaa kana jiranu awwaataanii ice-creamis biyyatti galchuudhaan akka hin barbaanne dubbatamee jira jechuudha. Yeroo maatiin illee itti garaa namatti jabaatu ta'ee jira jechuudha of eeggannoo akka goonu jechuun barbaada. Yaanni namaa akkuma bifa namaa tokko miti waan ta'eedhaaf bakka of dagachuu hin qabnu. Of dagachuu hin qabnu maallaqa hojjennu illee seef gochuu qabna ol kaawwachuu qabna gaafa rakkina akkuma kana akkuma gammachuun jiru dhukkuba jira du'a jira waan baay'ee jira waan ta'eef kan ofii keenya seef godhannee lafa kaa'annu boriin nu fayyada waan ta'eedhaaf jechuudha kanaafiyyuu baay'ee tokko namatti dhaga'ama yeroo itti firrii namarraa fagaatee bakka dubbiidhuma hin barbaannu jechuu yeroo dubbatu bakka akkuma nama yookaan beeksisa hin qabne haatiif abbaan akkasitti akkanan jechuun baay'ee tokko ulfaata. Kanaafiyyuu maallaqa keessan ol kaawwadhaa of hin gatinaa amma waatiitti argitanii maallaqa keessan hamma ta'e tokko maqaa keessan seef godhatanii kaa'achuu qabdu jechuudha. Sababiin isaas gaafa rakkinaa isiniif ta'a numa hundaaf ta'a waan ta'eef na baay'ee tokko nama gaddisiisaa kanarraa bakka waan baay'ee barachuu qabna jechuudha. Gurra itti kennine dhaggeeffachuu qofa osoo hin taane itti yaadne kun waaqayyoon jedhanii bulloo natti dhufe akkan gochuu anis maal ta'uu danda'a kan jedhu itti yaaduu qabna jechuudha. Bakka argi biyya ormaa kana dhufne waanuma nu birrii baay'ee qabnu itti fakkaachuu danda'a maatiitti asitti hallaqaataa mijatee yookaan hin hojjetama yookaan hin hojjetamu hojjetanii dhabuutu jira bu'aa baay'ee nu argine nu warra argitu beeka malee waa tokkorraa wanti quba qaban hin jiru jechuudha beeksisni nu asitti waan baay'ee keessa darbinee yeroo itti nyaata dhabantu jira yeroo itti uffata dhabantu wanta nutu jira rukutamutu jira waan baay'eetu jira kana hunda keessa darbinee waaqayyoon nu milkeesse milkoofnee hojjetanna jechuudha garuu maatiin wanti irraa quba qaban tokko hin jiru.
na of eeggannoo akka goonu isiniin jedha. Buqqaa irraa barachuu qabna. Bor nurra ga'e osoo hin taane utuu nurra hin geenye irraa barachuu qabna hundumti keenya. Baay'ee tokko nama gaddisiisa garuu yoo xiqqaate gara biyya isheetti galchanii iskiriiniin simas taa'ushaa ta'aa fi maatiidhaafis ture. Garuu akkam feene ergi dubbatanii wanti godhamu tokko hin jiru jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa namatti dhaga'ama jechuudha. Qofummaa namatti dhaga'ama. Of dagachuun nama jaallachuudha malee amanuu hin ta'u waan ta'eef of dagachuun hin ta'u. Guutumaan guutuutti namarra dhokatuun barbaachisaa miti jechuudha. Kanumarraa waan baay'ee baranna waan ta'eef of eeggannoo goonuu iddoo jirtanitti waaqayyo isin faana ta'u gaafa yaataa wanti haaraa ta'an taata yuutuubii hawwii